Silaa bara amma akkasii. Xiqqoo horii binne san ture. Darboo biyya namaa jirraa horii san qarshii hoolaa gurraacha qarshii 40,000 binne. Lukkuu san akkasitti qarshii 5,000 hin binne. Libaanaan akkasi. Qarshii 100,000 baafnee siin jiru. Dhuga libaanotaa fi kanatti sheektichi bunaa wajjin. Jirra jirtu baga jiraattan hundi keessanuu waan deemu jiru quba qabdanii jiruuf jireenya keessanuu akkamii asiin gaafachuu hin dhiisu. Koomentii keessanillee hedduu numaan argannis numaan dubbisaa saniifillee deebisaadhaaf hin dhufne. Garuu gaa deebiinsi wanni isin jettan gaa ayyee wooma sirriidhaati ayyee haa ta'u. Haa abaartees humaa miti, haa eebbiftees humaa miti, warri dhiisi jettees hayyee dhiiseen jaa. Garuu dhiisuu kiyyaan duratti har'a marii goone, marii kana waliin hanga dhumaatti daawwannee waliin laallaa. Saniifuu chaanaala kanaaf haaree taanaan subscribe awwala akkuma seentetti godhuu hin dagatinaan jaa. Takkanaatii kunoo haa maaliif dhuftan akkan jettanii hin yaadne, kunoo qayyoo obboleettii tiyya waliin jirraa gaa. Wanni godhamtes godhamte, inninis gaa waan kanarratti gaa marii waliin godhuudhaafi koomantuma keessa irra dhaabbannee viidiyoo kana waraabne. Takkanaatiin isiniin jaa nu faana turaa hanga dhumaatti, galatooma. Akkasiiti. Takkasiitii malee furmaata biraa dhabne akkam godha ammoo? Kabiirtichaas dhoynee lafa darbina janji yoo kabiirticha mataa addaan dhoosan nuti fi irra girgiriin nuun jechuu jirani. Amma xifaan teessan kabiirticha jeefte jan aaliin nu baati akkam goona jetteeti. Kabiirticha haa ajjeesani. Haa ajjeesanii kabiirticha. Nu galchu laanni bitan keessa. Nuti fixanne irraa baaneetta. Ni beeytan, maallaqa achitti baafne sanii ni beeytani. Maallaqa Maallaqa akka baafne jaba. san. Dhuga. Maallaqa akka baafne san waan binnee geessine sanis ni beeytan sa. Yoo Abboo sanuu horii takkachi guddaa lafa nuu kaayan irraa ni hiina. Yoo waan nuti achi baafne kana lafa nuu kaayan irraa hiikna. Irraa ni hiina. Yoo waan ammoo achi hin baafne, waan achi baafne kana hin kenninu, kanumatti kabirticha dhayinee ajjeefna malee jan. Haa ajjeesan. Haa ajjeesanii jette. Haa ajjeesan. Hangaa beektaa akka obboleettii sumaan kadha. Sumaaf rabbiin qaba. Silaa irraa hiiktee hin jaa. Yaa harka isin darbaddu nan qabin taa'e. Harka isin darbaddu nan qabin. Akkanumatti haati teessu booda mucaasaa kanaan firraa shakke. Aalii fi gostinis booda buqqaatee asitti daaraa nu godhurra yoo firraa irraa eegnee gaa nagee manaa jiraatu yookaan gaa jeetii manna jee akkam goonaree. Amma gaa wanni jirtu. Anis akkuma Amma beektaa, amma gaa beektaa. Waa hedduudhaan wal qabeen jee. Amma masoor keenya amma beektaa amma. Horii guddaa itti baafne turu dhagama. Dhugaa. Ani amma laal numa dhufuun siin jemme isaan horii keenya san nuu kafalaluudhaaf. Atis amma fayyitee miti. Ee bara amma fayyee jira, alhamdulillah. Atis amma fayyaa fixatte aarumaan nu godhe irraa wanta goona akkasitti akanumaan jechuu barbaada. Silaa bara amma akkasii. Xiqqoo horii binne san ture. Ani hayyaman taneen. Barboo biyya namaa jirraa horii san qarshii hoolaa gurraacha qarshii 40,000 binne. Dhugaa. Lukkuu san akkasitti qarshii 5,000 hin binne. Sukkarri suyyoo. Sukkarri libaanaan akkasi. Limaan suyyoo. Qarshii 100,000 baafnee siin jiru. Dhuga libaanotaa fi kanatti sheektichi bunaa wajjin dhugee. Eelbe 100,000 baafne. Kabiirtichi. Ayi. Kabiirri nurra deeme bakka kana nu nan bifne. Amma gaa 100,000 san nuu kafalanii. Akka naanni deebitan jaa ammaas. Akka naanni deebitan gaafa deebitanitti gaa. Eega. Gaafa deebitanitti ammallee 50,000 takka nuu baafne. 50,000 baasuun ka'e daruuri. Sanumaa ta'ee gaa amma hin ta'u. Maallaqa keenya nuu kafalanii fidanii akkasitti egaa boo bara shiffee teenyaa hin finne. Hin finne dhuguma isaan. Shiffeen teenya illee hin jirtu egaa, obboleettii teenya yoon ayaa irraa qabaatan. Mucaa isallee irraa ayaa irraa qabaatan ayaa baafna yoo hin dhufanii waan nuti jennu nuu kafalanii akkasitti dhaynee sheettichi deebinee gammachuun jaalalaan sheettichallee akkasitti jaalalaan gammachuu waan inni barbaadan mallee goonee fi akkasitti irraa hiine malee boo akka ammatti nutti deemtu kanaan gaa obboleessa kiyya. Awwaatu Ani garaan waan sodaadhe fayyiftu. beektaa? Ifee sodaatin tana. Tan amma. Warra qilleensarraatii fi warra lafarraatii fi kana hundaa jiraame kana hundaa yaadana kaa'e. Amma tun bartu. Warri lafarraalleen akkasumatti onneetu jiranii beekadhu. Yaada namaa beekadhu, yaada namaa garaamu keessa qabattaa jira. Rakkoo tantee miidhama kan keessa laalteeti ta namaa tanaa seenaa keessa garaa keessa qabatteetuma ta ilma namaa tanan xiqqoo garaa keessa qabattee dumboo tante tana gaa miidhama kan kee ilaaltee rakkoo tante ilaaltee rakkoo nurra geesse tana gaa narraas geesse obboleessa sirraa geesse tana boo dhiiga keenya gaa akkatti dhiisuun gaa yaa waan taatu qaama obboleessa keenya dhiigni keenya kun gaa akkatti lafatti nama boo. Beeytaa kawanni kun dhimma silaan hin laallanne kaa'e. Silaa isiin na duuba achi dhayxee akkas gootee faa'ee dhugaadha, namni ija isit deebisa. Amma ati achi dhaqee sheektichaa wajjin akkas godhee jedhanii beeyta amma ijji na deebitee kana dukkana akka hojjetti beeyta. Amma ollaan kunis namni tokko kana dhufu jiru hin jiru, namni akka jiru nurraa jitee. Ammaas gama kaaniin. Akka nama tokkotti manguddoon awoo gabaan booda siin jenna uumama siin jenna. Wanni kun eegate taate saniifuu waan kana gaate karaa malee jirta. Rabbii keetiin illee wal dhabde zarii teenyallee egaa shanyii bammoo gosuma tiyyaan na dhufeehu. Shanyii illee maqaa nu balleessite nuti gaa akkana hin dandeenyu saniifuu waan kana uumatti haqa jedhaniiti amma gurbaas karaa nagaa deebisi. Nagaya gaa nagayumaan isin jidduu finna. Haalli kun isin baasuu janiiti beeyta amma gostinii sadi akkasi na dhufte kaameeraan keenya. Hayyee gaa amma Akkasitti lafa dhiisee miree. Amma tanaafin amma sii fi isii fidee mari'achiise. Bareeddu marree Amma mariin teete bareeddu. Jaartiidhaa taanaan hin dubbadhu sin jedhu sitti himutti sitti hime bar. Waan hin dubbadhu qabu. Amma naaf jaartii wal dhabnee eega gabbaate wal hin deebine bar. Amma yoo tana dhageesse dubbii biraati. Bakka nuti dhayne kana isiin hin dhageenye. Saniifuu amma yoo tana dhageesse naaf ijoolleen tiyyaa'uu waliin daara taana jee. Ammaas isummaan tunuu bultii keessa hin teessu warra akkanaa jetti. Yoo na dhageesse manguddoon eda dhufte maaliif dhufte naan jennaan laa araarama keenya buusuu dhufteen jeen malee waan kana goone kana fixuu dhuftee hin jenneeni beekadhu. San dhageenyaan amma namuma boombii awwaallatee mana keessaa ba'ee akka nama boombii manatti fittee awwaale haa abbaa ifii fajjeese haa gumaa qaba. Gumaan qaba abbaan if Anis ajjeese. akkasiin ta'a. Ta obboleettii isaan irratti illee haa du'u jeellee akkas godhu kaa. Amma tanaas kaa karaa kanatti as deebi'uudhaaf hin gaa. Naaf isinis nagee taanee amma ta isii tanaas akkana facaatee tiyyaas asii yoo daaraa taate namni waa lama dhabe beekoo nama akaakuu fi abaabuu dhabe san taatii miree. Akka akkas hin taane tasii tanaas osoo isin hin dhageenye yookaan isin finnee gaafa dhageesse dubbii biraati. Tanaaf hin qaba. Amma gaa eega gaa akkas taateefumma an amma gaa akka jiru akka dhiigni keenya kun illee lafatti namni duubaan deebi dhiiga keenya kana. Irra deebi dhiiga. Amma gaa bara amma furmaata barbaadu jirra. Yaa'oo beekadu gaa waan kana beekadu. Amma ati hin ta'u jettee miree. Isiin hin ta'u jette. Hin ta'u eega isiin jette. Amma akka isii tanallee isiin sirraa qabamtu kaa amma yaada kiyya immoo. Bara immoo waan kana bara horii akkasi baafsanis tumamnee horii qabnullee addunyaa lafa qabnullee baafne. Nuti kun bara biyya namaa jirra amma. Haadha abbaa keenya bira jirru. Horii keenya kanallee akka bakka nu deemu. Shibbina illee akka nu kabajamu. Akkasitti amma gaa akka yoo karaa sanitti finne barbaade oliyyata ganda sanii galchinee oliyyata saniin gaa nu dhufanii nurraa fixatu. Halaas eega akkana ta'e egaa khayri rabbi haa godhu asuma dhaabneeti furmaata waan jira haati manaattis haa dhuftu itti mari'achiisee anis akkasi ka walii laalla. Eega amma gaa maashii teenya rakkoon qabne araarfanna. Isin araaramtu asitti araaramni jiru. Asitti araaramni jiru. Isin araaran qabdu. Amma yoo tana na dhageesse. Zarii tiyyaa kan hunda isiitu iccitii na facaasa. Amma barri isin hanga kana bichaa quba qabaami. Ee hanguma keenya. Isin amma iccitii tana yoo na facaafte. Beekadhu xiqqaadhe ganda kana keessatti. Yaaboo silaa akkasuma. Yaaboo gaa amma tana beekadhu gaa amma roo. Yaaboo xiqqaatte bara kara kaaniin xiqqina. Kara kaaniin xiqqina. Amma akkasitti xiqqaadhe ijoollee tiyya tanaaf hoo maal lafa keesseetti ilmaan kiyya kunoo booda kara kamitti eega wanni kun gufuu jireenya keessa nut ta'a booda ati maaliif naan deemteetti wanni tun booda nat deebiti ani gaa ammaan tana gaa osoo jirruu walii dhaamna booda addaan baanee iyyoomurra yoo namumaan tana iyyadhe abbaan iyyatoo laan dirmatee itti beekadhu Oromoon ani iyyeetuma amma yoo namni dirmatee wayya yoo jette hin beeknu namichaatu yan Barra dubbii dubbii fida. Namichaatu manaa gabbee beekadhu silaa kanallee waan maqmaaqu dubbii mana kiyya keessa jirtu tanarraa hin jee. Namichaatu manaa gabbee fincaanichi goree jan. Ogguuchi gore hantuunni irra bee. Hantuunni irra baanaan alla uu jee iyye namichi lafaa ka'ee. Ganditti dirmatee mire aboo maalii janiin maal taatee iyyitaa maaltu maal ta'e aboo yoo kolkoloo jee gandi buqqeetti dhaqe. Ogguu gandi buqqeetti dhaqe aboo hantuutaatuu narra bee tanaafiin iyyee wuu jee mallee namichi. Hantuutuma miilarra bee fincaanirraa ol utaalchisee. Akkasuma jechi iyyise. Ayyee hantuuta taanaan rakkoon qabu duuba hantuuta acha maaliif iyyitaa jennaani. Yoo narra iyyuu baadhe Yoon har'a iyyee nama ifi dirmachiisuu baadhe, boru kara narra baafata. Na dhaggeeffadhu. Boru kara narra baafata. Tanaafiin har'a iyyee nama ifi dirmachiisee, yoon ammoo har'a dhiisee boru iyye, eega inni karaa narra baafate. Kalee kasirra beemaan iyyinnaan jettanii, tanaafiin har'a iyyee jedhan namichi. Akkasi namichi iyyee hantuuta acha nama ifi dirmachiise. Isiinis ammoo yoo tana har'aan tana akkasitti isin Dumaashii rakkoon qabu itti himnaa jettanii akkasi lafa qabdan. Isiinis har'uma iyyansa eegalti. Maaliif irra iyyansa eegalti ni beektaa? Yoo boru iyyite kaa tarraa tan ustee boru yoo iyyite kaa kalee maan hin dubbatin jedhanii ni miree. Ta boruu san tolfachuuf har'a mana rakkaati. Isiinis nama narrallee xiqqishoo aqlii qabu hin beekta waliin wanna jee. Isiin nama narra yaadu waan kanarratti illee isumaan na gorsitee waa hedduu haye jeetumaan ka karuma obboleettiin deemu jiraan siin jee. Akka itti isiin irra yoo ijjite qiyaamaa biraa fi kana. Akkanaa kaasaniifuu isiinis akka boruuf natti hin deebine jettee irra iyyiti. Tanaafin siin jee kaa tanaafin si maqmaa kee adeera kiyya kaayee akkasitti arrumaan tana firraa finneetiin akkasi biraa nu taalaati. Mee rabbi isinii haa laaffisu. Anniin kaa gabbeetiin mee dumaashiis dubbiseetiin ol deebi'a nagaan naa ta'a. Hayyee rakkoon qabu. Hayyee gaa duree teenya. Mee gaa amman tana beekta obboleessi keenya kunillee akka amma gaa itti dubiraa beetti nurratti makmaakee kute. Inni gaa yaada kana jechuu sitti ibsituu wallaaleeti makmaaka makmaakee gaa waan jiru gaa anumaaf si wal mari'ata. Akkasuma laallee gaa amma bultiin isaa tunillee kara tokkoon diigamteetti. Akka bultii isaa tanillee booda diigamtee fitinaa tana isaa kanaa walitti deebisuudhaaf fitinaa guddoo nu barbaachisa. Numaaf si rakkata amma kan biraa kan rakkatu hin jiru. Akkasitti gaa akka bultii isaanii bultii isaa nagaan teessu rakkoo jirtu sana inni firraa ilaalee fixa jee karaa inni itti ilaalee irraa fixu gaa. Aaqilatti himanii beekonu gowwaadhaan itti himanii. Eegaa amma gaa akka inni san nutti mammaaka kutatti akkasii. Anumaaf sii wal marateetuma gaa jalaa beekaa ta'e wallaalaan taanu beekaa gaa eegaa tokko yoo wallaalaa ta'e tokko beekaa ta'uu qabaami akkasi nutulleen jalaa beeknee yaada isaa kana fudhannee akkasitti waan akka jirtu akka jiruun gaa innummaan furmaata haa godhu tummaanis yaada kan keetis kan keessatti naa ibsitee yaada kan keessanii innis karatti furmaata qabdutti wajji deemna. Duuba maalin jedhan akkan itti beekutti fide. Dhumatti an akkan itti beekutti an hagan itti yaadetti fide. Wanni naaf hin jirtu mana isaa achitti waan hin jiru. Amma inni jechuu yaadamma ati amma tana booda fixatte jechuu. Fixadhe nama Amma isaa tana booda achitti. isumaatu karaa barbaadeenis takkaa manguddummaan fixuus takkaa karaa lolaatiin fixuus. Isumaa beeka lolaan fixus tolaan fixus manguddoon fixus. An amma si'achi isarratti dhiise. Isumarra dhiifte jechuu. Takka tana booda gana harka keessaa fudhatte. Hayyee sanumaafuu ati illee naa galatoomi.